السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال بريد دولمان أورمو بغرب النجا ولين ندبي سأنا أعرف نورو سنين جد عندي كيسانو بكجر تاني تي نجيني كي يكانون نرابور كيسن هارك أبو أنا أعرف نورو سلامتا كي يتان سودان نكايو فابون دي كيسانون دغتنا ربنا مهكاد أباتين أباتي ملكاو أنا اللي سنين اللي خالق السماوات والأرض ربنا وهاقول حسين ساني وسيتاي كوشاشا us ammoo naas jagnaa irra kaatee as keessa taa'ee arrabaaf deema qoshaasha bas keessa diqaalaan amaaraan xinofol jaajiran ijoollee baalagee usii taa'i maaltu as fidati bakka tan ta'e bakka arraboof kun bakka namni gurdaan taa'u duriyye ka oromoon ta'etu kun naftanyaaf ilmaan naftanyaa ajjalayaa gaarii سلامتك يتان سونا كايوف أبون دي كيسانون دغتنا ربنا ما هكذا أباتين أبات ربنا هاقول هندك إن شاء الله نمني هكذا أباتين أبات ملكاي هونغه يكون غرته رب رونغ نقولين كم موسيني كان هاتي قد دفتة كيس رب نقولين ور الرب أبديم سارين بكمر جتيرك الرب دي غرته بك سنجلتي نمني وام تنجرو ما نبات فتنا مرة بستي كنا كبد أورمون كان أورمون تاني وامنا نملي سوامن جرو بكتوني سلا هلتو نمني مكادة يساعده هنجرو لفسو naftanyaa gammachiisu warra gartee isaa argate gammachiisu waligatu iti ganda ruumi namaa keessa baya sare shari'aan islaamaa bakka siwaaman dhaquun dhorka nama wal fakkaatu bakka tan waliin oola warri haqaa ilmaan oromoodha warri haqaaf dhugaa tanaan dhaabbate qofatu bakka ruumii kiyya dhufa tiktookiin illee feesbuukiin illee peejii kanarratti ilmaan oromoo warra haqa waliin dhaabbatan warra sabni oromoo salphina kaleessan akka hin deebineef dhaabbatan malee abbootiin garaa warri gartee nu keessatti diqaalaa nu keessatti horan oromoon nama ilmaan torba qabdi ilmi jahaa kaalaanu dhufe mataan nyaachaa jira bakka hundaa wal geettee jechuudha na jala seenina gartanii nullee dilitti hin naqinaa ofii keessaniillee haadha abbaa keessanii arrabsiisina ilmi haadha abbaan guddisa balleessite akkuma manaa gabbaye ala keessatti illee deema jechuudha duriyyeen sooshaal miidiyaa kana gubbatti seenaa oromoodhaa aadaa oromoodhaa amantii hawaasa keenyaa arrabsiisaa jirti jechuudha duriyyeen ruumii kiyyan dhufina deema ala keessa wal arrabsaa bakka duriyyee dhaqa. Salaamtaa eegennu haqaayyoo fi abbootii aansuudhaan uummanni Oromoo hundi keessanuu uummata addunyaa keessatti keessaayyuu Afrikaa fuula deeffatanii jiran fakkaatti. Afrikaan hedduun gara lolaa fuula deeffattee jirti. Rabbi nagaa godhu keessaayyuu uummata musliimaa irratti. Biyyoota hedduu keessa waan hamtuu dhagaa jirra. Rabbi nagaa haa godhu. Rabbiin gartanii obboleewwan ta'anii danda'a kaaliqu samaawaati wal ardi hundi keessatti. يا رب ركعتها ركوبا سيد ما كم سيسي إمام فيسي يا رب ظالما نور راقبي إن دقتنا إتيانسون أبوليسك يتوك نمناس كيس سرتان هندي كيس سروي جورا نم ربين جل سر راقو جرا والله نم خالقني دعاء سر راقي بلو جرا أبوليس توك مكاي سر أم بربادو سيد دي فاتنا إباوه يس كيس سرتاني كرتي جزاء حجاء سر ربك كبوتو هندي كيس دعاء يقول آفي والله أجري رب الرارقتن maqaa obboleessa san kaajaa san naddeeffatee isin deeffateetiin isinis ajaan teessan ka ilma barbaadu ka duniyaa barbaadu ka fayyaa barbaadu umrii dheertuu barbaadu jannata barbaadu waan hunda rabbiin sii kenna kanaan malaayikaan jedhan yeroo ati obboleessa keetii isa duuba yaa rabbi rakkataa obboleessa kiyyaa rakkoo baasiti yallee achiin furi jettee malaayikaan aamiin jettee siillee fakkaataa jaate rabbi si haa baasu jettee jechuudha hin dagatina rabbi ajaa isaa haa baasu obboleessa keenya nuddeeffate ni danda'anallee ajaa isaa keessanatti ni manne jechuudha obboleessa kiyya nama hedduu si jala seenaa rabbii jecha gartee warra achi rusaniin du'aayi naa godha hajaa isaa akka rabbi baasu jedhee hajaa obboleessa keenya rabbi haa baasu. Obboleessa keenya hajaa nu deeffatee nu harkaan qabnu ka harkaa qabu rabbi hundi keenyaa dilaawa haa ta'u nama nu keessaa gartee khayrii dalagatu qalbiin isaa fayyaadhaa kaamtu nam tokkotti illee yaadu ka dhugaa saniin saba ofiillee ilma namaallee rakkataallee hundaa ka rabbii isaallee gamna isaa gabbaruu jira rabbiin maqaa nama san nu keessa jiruutiin rabbiin obboleessa keenya rakkoo haa baasu. Hedduutu hajamtoonni jiranii rakkataa hunda rabbi hajaa haa baasu dhibamaa rabbi haa fayyisu obboleessa keenyaan dursee hunda nama ka addunyaa kana keessa jiru cinqiif rakkoo keessa jiru ka deeni jirtu rabbi deeni irraa baasu ka dhibame rabbi haa fayyisu ka rakkate rabbi haa rakkisu ka ala bahee galuu dadhabe rabbi haa galchu hundaa cinqii keessa namni hajaa adda addaa qaba ka hundu yaa rabbi jedhuun ka isa dhibdu jira kun duniyaa argatee fayyaa dhabaa kun fayyaa dhabee fayyaa qabaatee duniyaa dhabaa rabbiin kun gartee waan hundaan gabricha isaa laalaa rabbiin ija isaa tarhammataatiin nu laalee gartee akka nabii rabbi salaatu wassalaam namtu kullee jannatan seenu en saabtota yaa rasuulullah isin illee mujannaan eejanii rifatte saaftun kanaaf rabbiin rahmata isaatiin gartee nu haa dhaqqabu rabbiin obboleessa keenya hajaa isaa baasu jenna
إن شاء الله إيجا تنجن ندوبت هندك إن ربنا جانو هباسو هندو هجم ربي هكانو هادوبسو هكار ربنا هادابو ظلمي ربنا هافجيسو وبليس أكرا بليت أكرا وجين قرتي هندك إن ربنا جنة الفردوس كيسا ولينو هاكابو بيتين ربنا جاها قولو الدنيا قرتي أدى كانت ربين إسي قرتي أسي أتشين إسي مكروتنا ربين قرتي همتو نمكريني ورا قرتي تنكي كيسا جو كيسا يو أفريقيا بكدو لولا سينا جرتي الجيريا فا بيون هدون ربين قرتين دندا خالق السماوات والأرض إن ربين قرتين دندا هند ساتو قرتي ربي هاتيك سواباسونا إتان سون كقالي ببرد المان ورمو جما جاك الناس سنة يعني كبرت في ولا ما توكو واي إرتراتي في واي تي بي إل في كون شريفان نجلا جرتي لما فان جوار محمد يوكان أمو أبان إرجمان نفتنيوتا إفت جبهه شابيا ديجرون أن أكو مكانه وياني ديجرون وفجرا إن شاء الله كإني برون بريسه وريون إسا إرجمان أفان كرا سجلتي جيران وجين تكمني مال جده أكو مكاليسن ربي نمن كانسيني ربي نمن سلبيسيني ربي غرتي الفودة جنمن ديبسيني كاليس جافا وياني اللي وياني هنجفتا أرجو دمتاني لولا كان سلبينا قلا دكتور أبي أحمد علي نجده الحمد لله رب العالمين ربي تكا ظالم الدنيا تنكيسة الملك سنة ربين كنا إسا سلبيسه أبيتشون هنجفته رايان اتسابيا إني توفته شابي في لولي سربا رومو أفغرتو بق عينون جد ربين إسا تكيسيتي بستي قرشاني أرياني مرة لما سدي مقاليك قلشاني أكاسي دكاتيات إرقامتو تاتي أكو ميساتي شابيات أفتي بلي فوليغا دوري أجرتي أدلل موتمان كن هندان داو وياني إنو شابيان نمغرقاروك أبدي همنك أبدي ورانا غياك أبدي إغرتي كان لولي كن شاني إفانون ديك غرتي gargaartee akkasuma biyyoonni biraallee Suudaan faati gargaaranii meeshaalee kan Suudaan faa qaba. Kanaaf gartee bakka takka dhaquun danda'u inni sodaachisuu gabba'e ammoo salphachuu deemu jira. Raayyaan ittisa biyyaa dandeettiin qabu, hubannootan qabu, hin ijaaramne gartee labbii tuun dhumattee jirti. Wayyaaneen kaleessaa biraa galtee jirti. Waan dhibba takka kaayee jira. Waliin laallee irraa dubbanna jechuudha. Rabbi nun xiqqeessin. Yaa Rabbi saree of nyaattu nun godhin. Rabbiin kun wallaahi gaafa nama xiqqeesse, gaafa nama salphise waan biriin ta'u deebitee of nyaattaati. وفي ديبي أوف نياتا نم أما اللي علمي نما يرو ودبت واقول وان إسا سلبس وان إسا تكيس وان أسديم وان نمني لاليك ليس اللي أكجت غربا مالتو ستوك إكا اللي أكجت ولي ديما بر غربا جوار مال تاتيات غافشا ويان اللي نتي فارسيتيس نسلبسته سجالة في ندي بيد أوفني حتى اللي شابيان نتي فارسو جرتا مال نمني جرون هند أبو مقوياتك إن شاء الله بإذن الله تعالى أكاسي إن شاء الله قما أرتراتي سينا إرتران هربا أبدو لغا دوري أجرت إرتران ويانين شانين فانون مردو أداتو اتقالي جيشو إرتران غارة جبتي ديمتي جبتين وكان أمبو جبتين سلبات دي لولا أنكوبان كم كانوا فراد أوركون دان دينين نكابتي وانا كني جدين سكنا أبشير جدين عبد الفتاح سيسين والفكاتا والبربادا جدين وميشا غارتي سكنا أنا سيدوبا جرا جدين ميشا قفا ميتيوات نولين أبت مالي أبي أحمد علي ورموني بيتامي إني بيك يبر أرموس اللي بحر أسوات بشان غلانا غرتي أبايا أكاسي عادتو بويا كاسي هنا بويا كاسي هغانا بوت بويا كاسي أكنا غور إيسي تميلات سيسانتيسي سيدكيسي سرّا سرّا هيكي ديدا سيام ديسان تنات رفيات كغافا إيبسو اللي سيسانتيسي اتسواق كوتو بويا سنأچراكي غمچون وجين قودم سينجراغا سيدكيسي إلا تفي علمي نما تكانا من تفن نمني توكو وان أتين تاوجد waan ati kiyya jettu waan ati mi'a amma godhi jettuun irratti yeroo kootu gammachuu kana waliin qoodamsiin jedhe qotee si awwaale akkasi godhe sanii bada namticha rabbi si haa balleessu ni banne hin salphanne mee waliin kootu atillee tana keessa gadoo baata na gargaarii jedheen hayyee jedheen Abdul Fattah Siisiin duuba Abdul Fattah Siisiin hayyeen jedhe tun dhugaa baaxil Ijipti takka akka biyya namaa akka biyya takka meeshaa lolaa qabdu akka ummata hagas ga'u qabdu san guyyaa takka dhaabbattee nama bira dhattee waa dhoorkuu dhiisu ofirraa dhoorguu hin dandeenye. Bakka irraa waa funaannattu waa argattu yoo deemte malee yoo namaa ergamte malee. Israa'el namni shanaafatee jala galee ummata Filisxeen ficcisiisu isi. Yeroo obboleewwan shahaadaa walitti qaban amantiin Islaamii dhiigaa walitti dhiyaatan akkasii fixan namni balbala itti cufee maqaa Gaazaatiif jecha waliin dalagu isaa jechuudha. Kana qofaa miti. Asiin dura Zihaad Baarreen ni yaadattanii
gaafa gartanii lola daangaa irratti godhame na gargaarii jedheen abshiiraan asi gargaaraa jedhee nagan jiru waan akkas hin tuqan. Yeroo magaalaan Itoophiyaadhaa si gaggara galtee Ziyaad Barree ol deebistee gad deebistee isiin jijjigaa kanaa kaastee gartee dooloodhaaf laga mara keessa marsiistee isiin biyyeetti nattu taa'ee ilaale jechuudha. Wayyoo. Namtichi kun Itoophiyaa maatu jedhee boo'aa ture achitti. Yoonillee gargaara jedhee wayna dhaa jettee boo'aa turte jirti. Akkasiin Ziyaad Barreen isa abdatee lolatti seene gaafasi akka kaagartee dhukkeen irraa kaatu xiyyaarotii isaa gartee xiyyaara keenya tokko lamatu gartee jala deemee tokkoon samii irraa qocan itti taphatan. Itti taphatte Itoophiyaan bare ilmaan Oromooti bare ijoollee Wallaggaati. Magaalaan Wallaggaatuun xiyyaara oofuudhaan taphalaati. Asitti duuddee ol garagalchitee ilaala. Alitti mul'adhaati irraa buqqisi mataa itti. Irraa buqqistee haga xiyyaarri Ziyaad Barreedhaa gaafas ka Maqdashoodhaa. Uf lamaan rifaatu waliin bu'uu fi kagaara bu'ee mara jira jechuudha muddamsu. Magaalaan Oromoo dhufte jennaan xuuxxuut. Gaafas waan jedhuun gartee ani yoo ati hinjifattuu si gargaara jedhe malee Itoophiyaa gartee nutti qisiin jedhe jedheen jechuudha. Kanaan gaafas Gibxi bara 2000 fi bara 1991 Ziyaad Barreen akkasii gartee maa'ii biyyeen isa nyaattee dhukkaayee daaraa ta'e akkuma isin beeytanitti ufiyyuu gara biyya ollaatti baqatee jechuudha. Naayijeeriyaa baqatee awwaalli isaallee Naayijeeriyaa ta'e. Tokko gaafas salphina san ka isa muude maqaa san abdii san ittiin seenteen Somaaleen biyya adda caccabxee jechuudha. Mootummaan Somaalee adda diigamee caccabe. Abdul Fattah Siisiin akkas dalage. As deebina. Dheengaddallee Suudaaniin akkas godhee jechuudha. Jeneraalota Suudaanii gartanii kan inni dalagee Jeneraal Alburaaniin anas duuba jedhee shaakala waraanaa hunda waliin godhanii miigii hunda fidee taankii hunda achi fideeti gaaf kan gartee yeroo abbichuun asii warra karaa Beenishaangul kana ol dhufu inni kakkabalee xiyyaara wayii ka wayyaanii ergantu jira. Isallee samii gubbaa gartee Yilmaa Mardaasaadhaa Jeneraal Yilmaa Mardaasaadhaa gootichi Oromoo yeroo inni ajjeesni kenne gartee keessa nama keessa jiru meeshaa kee jiruuf xiyyaarallee raadara kenna cabsee inni gubbaa sadii harcaase. Ichi boqqolloo kaaddarachatti qoratte jennaan abbaa nagaan jiraachuu yaa'an abba kan taane dhaabbatee darsa guuratee keessaa galee jechuudha. Suudaanii nagadhaa ayizoo jedha duuba dhaabbatee ibiddan naqeessanillee biraa galee taa'e jechuudha. Ammallee hadha kan dhufe gartanii gara Eertiraati. Eertiraanillee ayizoo anas duuba jira jedheen jechuudha. Booyittiin itti heddummaatee naani eenyuttanii maqaan isaa namticha afaan warqiidha. Kaabbichuun itti taphate. Kaabbichuun beektanii akka ijoollee gowwaa godhe isu. Isu abbichuun ganduma dhaqeeti asabiin deemfachuu deemna kootu jedheen gartee uummata durallee dhaabbadhee Finfinnee keessatti illee dachee Oromiyaa irra dhaabbadheeti bishaan Abbaayaadhaa sirraa deemfachuu deemna akkam jettaa siin jedhaa jedheen Isuun eega dubbiin addaan galte dhiyootan hirribaa dammaqee yeroo hirribaa dammaqee dhiigaa fi sukkaarri itti ol ka'ee waan biraatii jira jechuudha. Kanaaf gartanii walumaa galatti wanni isin jechuu barbaade maalidhaa? Eertiraan waan qabattu gadhiiftu dhabdee jirti meeshaalee silaa qabdu. Waan jedhan namuu waan qabu qaqqabataa jedhanii meeshaa duraanuu sunuun jirtu kun karaashaa kan yeroo irraa dabre amma namni gariin gubuu jira meeshaalee amma inni deemmatuun sanniini warra garii akkana fakkaatutti akkuma wayyaadeedhaa piinkoodii isaatuun beekuu na fakkaate misaayilotaaf rokkotteeta amma inni qilee boolla keessaa yaase kanniini namni dhukaasillee jiru jedha namni gariin gartee wilii haarawaa galgalaan fiigee kadhaa olii gaffiigaa jechuudha. Kanniin baasee karaa asmaraa kana gubbaa olii gad oofu jira gammoojjilee diida gammoojjii Musuwaa kanneen daangaa san karaa gadde ammallee sawaa bakkoota gartanii Eertiraa kana keessa olii gad harkisaa jira jechuudha. Kaan gara daangaa kanas fidaa achi deddeebisa. Hatta wayyaaneen meeshaa gaafa dhaabbichuun piinkoodii jalaarraa jijjiiree gartee misaa'ilaaf rokkotteeta kaawwan asirraa harkifteetiin achi geessiteef. Bari dalaguun namni gartee waan sanillee dhukaasullee jiru ammoo walumaa galatti dhaabbichuun ammoo abbaan malaa yeroo san gartee piinkoodii irraa jijjiire. Simaa telefoona kan keeyattuun fuutee piinkoodii ati beektu irraa jijjiirte jechuudha. Inni ni dhukaasaa Ziyaad jedhee misaayilota isaan gaafas Finfinneen tumuudhaaf warri gartee rooketti san jechuudha. Gabrasiyoon Geetaachoo Raddaa faati. Geetaachoo Raddaa dhan godhini. Hattuu sukkaaraa faati. Yeroo isaan fuulas gara galchitee jarri jala taa'anii tuttuqanii laaptooppii fuudhanii koompitara staart godhanii isaan gartee dhaq godhanii koodii itti naqan roong paaswoord jedheen jalqaba gartee. Qalalaa'u rifaatuun qalalaa'uun ammaa mire. Oldhaayi gadhaayi kaan jijjiire namoota dandeettii qabanitti waan. Warri gartee hubannoo qajeeloo qabu yeroo ilaalan almost update godhamee jira sooftiweeriin isaa biyyarraa bitamerraa update ta'ee waan takka illee hin dalagu amma kun isarra wanni isinii wayyaa dhagaa lafa jiru jedhanii. Tokko wanni abdatanii gaafas wanni jawwee illeen Itoophiyaan abbichuun gartee misaa'ila sannii harkaan qabu rokketteonni hundi maqalee galchanii achi jira. Isaan dhukkeessanii ganda Oromoo kana guutuu gartee ayyoo teennaaf ilmaan teenna boochisaniif Jawaar gaafas Oromoodhaaf
gartee lolan dandeettu dandeettiin qabdu beekumsan qabdu dinagdeen qabdu waraanan qabdu kanaaf gartee akkamitti Shaabiyaa wayyaaniidhaan wal lolan jaraaf ammoo lolli maali nuun jedhe sirbaan nuun jedhe